محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر مغنم جنان نكا ودايك maaliif wanta taanu irratti raawwata hiriira nagaa baataa jiran jechuudha kuni rakkinni isaan namarraa qaban waan isaan namnurra ummata muslimaa kanarraa qaban baay'ee nama jibbiisa namichi tokko kaleessa waa'ee siyaasatii fi amantaa muslimaa wal qabsiisa namni oromoo tana balleessa amantaa islaamati subhanallah ilmi namaa kun akkitti inni yaadu ani beeku السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنجرت ناقة كيسان فيها كيسان يجان اللي ناقة كود الحمد لله قلت ربي أكو بيكمو وانتي أني هرا فيديو نسني كبدي دفه وانتي نسني جتشو بربادو اللي أكو ما أرجيتان أكو غوري كيسان لقو baratoota mana barumsaa gairoo salaata gu salaatanii salaata isaanii xumuranii gara dormii isaanii yeroo deebi'uuf deemu barriitti cufe maaliif mirgi namaan eeggamne bar mirgi namaa eeggamuu qaba yeroo hunda maaliif amantaa muslimaa tokkoof tattaafatan namoota ummata sammuu doomatu nama keessa jira ummata sammuu doomatu ummata kana walitti nagaa jira kun hojii jiraataa jira ummani nagaa hojii jiraataa jira dhengaddechuudha namichi wayii maal jedha amantaa muslimaa kanatti oromummaa keenya balleesse oromummaa keenya fashaleesse viidiyoo sun jira jechuudha dhugaa rabbii dubbachuudha amantaa muslimaa wanna balleessin jiru wanna isin tolche malee wanna sirreessaa jiru malee wanni amantaa muslimaa balleesse takka illee jiru namichi suni namichi nama sammuu nama ufiin guddaadha nama sammuun isaa sammuu daa'ima hamaa kanaan geenne jechuudha oromummaa kee gaaran baay'ee nuti oromummaa kee dhimma ittiin qabnu sisiif ta'aa miti nuti amantaa kennaaf nuuf ta'a oromummaan teessan kaleessa dhufte amantaa keenya har'a dhufne kaleessan dhufne oromummaan amantaan islaamaa oromoo akka raayyaa abbaa mancaafaa akka ebaluufaa warra mallaqa nyaate ummanni muslimaa amantaa isaat irratti mallaqa nyaatu amantaa ganama rabbiin nu uume har oromummaan jijjiiruu hin dandeenyu nuti abadan jechuudha baratoota kaleessa salaata hin deebi'amu gara doormititti qur'aana isaanii fuudhanii harkaa cicciran kuni wanni isaan dalagan namichi sun jechuu dhugumatti dhiifamaa gaafataa miti mana barumsaa san keessa hojii isaa san irra dirqama isaa ari'amuu qaba mucaan gaafa baankii keessa taa'ee viidiyoo takitti wanta kompiitaraa kiisi kaatuuf deeme fin ariine erga namummaa qabaate jechuun manni muslimaa kun namichi sun mana barumsaa san keessa hun aramamin ijoolleen keenyaa mallee hacuuca namoota islaama irratti ga'u achi qofaa miti biyyoota hunda keessatti deema jechuudha kana beekuu qabdan isin galee kuni beekamuu qaba namni otoo kabaja maaliif kabaja ofirraa buusa gaafa wal mormata seeran gaafa wal mormata bar namni miidiyaa irratti seeran ragaa wajjii wal mormata jechuudha dubbii shashamannee tun immoo qorraan deemtu akka o'aa deemtu beeka namni islaamummaan dhufe immoo o'aa deema malee qorraan deemu beeka jaran ruuhii ofii baasa malee namni duubatti hin deebi'u gowwinnatii keessan namicha irra qur'aana darbe sun yoo hin adamamin borillee kabiraa isuma duuban dhufee darbaa beeka kana kuni beekamaadha akaleessa qur'aan darbe borullee nasbee namaa darbuu danda'a boris kabiraatu isa duuban dhufe nasbee namaas baasuu danda'a waa hedduu miidiyaa kanarratti waa hedduu argitan intalli takka maal jettee dubbatti isiniif fakkaate jaran ummata kanarraa of eeguu nu barbaachisaadha nuti amma nasbee kennaafuu sodaachaa jira warroota biyya keessaa ta'e warroota maal jettee dubbatti isinitti fakkaata takka muslimni ollaa keessan jiru takka muslima dhiirarra dubararra itti baaqalaa jettee dubbatti kinoo ragaa viidiyootu jira jechuudha jarana viidiyoon guyyaarraa gadhiifama waa'ee jira jechuudha ollaa keessa yoo jiraatan isaan otoo isaanii taate ummata muslimaa kana duguuganii fixaniit lafarraa nu fixanii ka'anii of ijaaruu barbaadan hin danda'amu hamma fedhe maan taane hin danda'amu namni rabbii ofii qabu eessattuu yuunafu hin danda'amu waan hin danda'amne mootu
Garuu yeroo kana ji'a kana oduu yeroo kana illee taate namni amantaa ofii yoon hordofne salaata ofii yoon salaanne ana ajaa'ibaa bar akkatti isaan itti yaadan jechuudha. Barumsa sun ijoollee jara ka darbu san ijoollee hawaan irraa wara hafanii barreeffata sagantaa isaanii san yookiin immoo sa'aatii isaanii san yeroo ji'a takkitti tan hin kennaniif jechuudha. Oduu nama sammuu qabaatan taate ijoollee kana guyyaa jumaa salaata zufrii isaanii ijoollee galgala barattu zufrii yoo salaatan asrii isaanii kabajuu fi qaban rakaa 4 waajiba salaata marrakoo qaba rakaa 4 san yookiin immoo galgala salaatan asraa isaanii sa'aatii boqonnaa isaanii salaatan nama cinqaan naqu. Wannumti isaan miidhu kun maa inni wannumti waa'ee amantaa islaamaa keessatti ani wanni isaan dhisu bicha wanni isaanii ulfaatu isaan amantaa ofii haa hordofatan namni amantaa isaanii tuqan jiru. Garuu maaliif balbala cufuun ijoolleen kun Jumaa deeman saka yookiin walakkaa sa'aatii tuun eegan. Garuu wanti isaan isinitti yaadan akka nama agartanii isi wajji nyaatanii isin wajji dhuganii amma dhiibbaa isaan hedduu godhuuf deeman dhiibbaa xiqqishuu godhuun barattoota irratti dhiibbaa qabxii irratti godhanii dhiibbaa sadarkaa irratti hin godhanii wantoota hedduutu jira beeka. Akkasuma immoo barsiistonni islaamaa mana barumsaa san keessa hin jirtu. Barsiistonni islaamaa hin jirtu mormatuu hin dandeettu. Laazima afaan ofii qabachuu qabdu barattoota qofa mormata barsiistonni illee dirqama mormachuu qabdu. Mana barumsaa keenya keessa ijoollee kenneef ijoollee islaamaatiif ji'a kana keessa juuma kana keessa guyyaan dhumte ji'a kana keessa sa'aatii isaanii dabarsinee kenninuufi yookiin immoo barattoota bakka sa'aatiin jiraa miti yeroo kennuufi qaban. Tokko kadabiinsa qabu barsiistota islaamaati. Homa jarri jetteen qabattee deemte. Homa jarri jette gooti. Maaliif barbaachisa? Yoo isin barattoota keessanii morman yoo isin barattoota yoo isaan fakkeenyaaf amma laala yoo barsiistonni fakkeenyaaf barsiisaa wantaa bichaatu keessa jira. Yoo isaan barattoota kana hin mormanne eenyutu mormata? Yoo isinis ari'ame inni isin ari'amaa bara. Mirgi isaanii kabajamuu qaba. Garuu mootuu namni keenya kun ana akkatti isaan yaadan bichaan beeku. Ammallee immoo callifneetiin maal goona jechaa jiran hin taatu dubbiin akkasitti. Namichi sun yoo achi keessaan ka'e namichi suni dhugumatti yoo hojii sanirraan ari'amini boru namni birallee akkasumatti dalaga. Maal jette jedhama. Boru mana barumsa biraa keessallee akkasumatti deema. Dirqama mirgi isaanii eegamee salaanni isaanii salaatamuu qaba. Mana barumsaa gamoo keessattuu. Erga mootummaan heeyyame erga wanna kana mootummaan heeyyame barattoonni Finfinnee keessaa maaliin salaatani? Maal jechuudha? Kana marratti nabaa Ramadaana guyyaa 15 lakkoofsanii jirra. Rabbiin nagaan ittiin nagaan haa galu yennaa Ramadaanni barana baay'een ulfaatu hin fiigaa utuu waan takka fakkaatanii fiigaa jira jechuudha. Ajaa'iba! Wallaahi ajaa'iba! Hedduu namatti dhagama. Maaliif baay'ee matti bakka Ramadaanni barana akkasitti hin daddafa dhugaa uummata akka fakkaata. Kanan isin jechuu barbaada. Viidiyoo kiyya asumarratti dhaaba. Ama viidiyoo biraatti walitti deemnutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.